jalqabarratti sagalee mucayyoo tokkotu si naggeeffachiiseen dura ijoolleen baay'een iqaamaa nagaafachuu jirtanii iqaamaa nagaafachuu jirtanii jalqabarratti iqaamaa arabni hojjechuu baattee waan beektanii qabdanii jechuudha. Sababiinsaa iqaamaa sinirra miti kan taa'u isheerraa araboonni osoo iqaamaan hojjetiin hin taa'ani maaliif birriin isaan irratti waan baay'atuuf jechuudha. Isiniin iqaamaa ati fakkeenyaaf iqaamaa ka waggaa tokko keessatti yoo argitanii fakkeenyaaf akka isinii hojjetame yoo argitanii isuma isinirra jiru sana beektu malee amma fakkeenyaaf ijoolleen baay'ee maal jettanii iqaamaan koo naan haaromfamne iqaamaan koo akkas naan taane iqaamaan naan hojjetamne jettan iqaamaa isheen takka yoo hojjechiifte ka jalqabaa sanatu sirra taa'ayyuu malee isayyuu yoo akkata sirratti ifte malee isinirra hin taa'u iqaamaan yoo akkata isaa ta'eyyuu isa miti ka isheen haaromsitu wagga waggaan kan isheen haaraa baastu jira jechuudha. Iqaamaa haaraa wagga waggaan kaba'utu jira jechuudha. Immoo irra caalaan keessan immoo iqaamaa mitiyyuu naan hojjetamne jettani abadan iqaamaa hin hojjetama. Senegalee isinitti ilaanne malee isheen hojjechiifte jirti jechuudha. Sababiinsaa isheerra birrii guddaa waan ta'uufi jechuudha. Warreen waa'ee iqaamaaf yaaddoftan waan takka yaaddayina mana arabaa jirtu waan ta'eef waa'een iqaamaa isiniin hin ilaallatu. Senegalee waa'een iqaamaa ishee ilaallata malee isiniin hin ilaallatu jechuudha. Rakkoo takka hin qabu iqaamaan. Maaliif ka deemtan ishee faana ka baatan ka galtan ishee faana waan ta'eef iqaamaa hojjechiifti jechuudha. Baay'een keessan anaaf iqaamaan naan hojjetamne warri jettan immoo abadan iqaamaan gaafa yoomii hojjetama beektu gaafa mirmaraa isin geessite mee amma fakkeenyaaf viidiyoo kan dhaggeeffadhaa mee intalli arabitti intalli jaartii kana mucaa bakka isheen geessite har'a mirmaraa geessite jechuudha. Achumarraan mee viidiyoo kan dhaggeeffadhaa. Naga akka itti arabitti shinti wanti haayilaandiitti kan haqxe fincaanii moo bishaaniidha? Ka shinti mana kiimi si geessite mishee? Si marammarsiisu si geessite jedhe? Fincaan moo bishaan fiddee siin jetti? Fincaanii. Ganama fincaanii isatti fincoofte fiddee? Khalaas. Waaqa kanamaafi. Dhageessanii har'a mana kiimiyaa baddee arabitti irratti daawwalte jechuudha. Bishaan fidde malee fincaan miti naan jette. Maaliif baay'eedha naan jette baay'eedha kun fincaan miti bishaanii gaafu malee mirmaraan addanaaf hin ba'u jette. Har'a iqaamaa ishee hojjechiifti jechuudha. Ijoolleen baay'een keessanii arabni gaafa mirmaraa isin geessite iqaamaa isin hojjechiifti jechuudha. Isin hin beektan. Immoo yoo namoonni baay'een mirmaraa kan hin haqne illee ni jiran. Intalli durbootumti jaartii kana keessa namni mirmaraa hin haqne hin jiran mallee deebisee hin geessine isheen kun hadhareef geeffattee jechuudha. Isheen tokko immoo hin geessine sirumayyuu garuu silkiitiin manuma teessee iqaamaa hojjechiiftee jechuudha. Waa'een iqaamaa isin ilaallatu araba ilaallataa jechuudha. Waan takka waa yaaddoftanii hin qabdan iqaamaan hojjetamuu baate isinii waan takka isin ilaallatu ka paaspoortii waggaa 5 yoo fixe ka sirreessu maallaqa isheetiin araba. Senegalee iqaamaan kee yoo uumate ka sirreessu araba. Iqaamaa kee kasii baasu araba. Kanaafuu ani iqaamaan qabu ani waggaa 2 fixe ani waggaa takka fixe waa'een iqaamaa abadaan isin ilaallatu jechuudha. Immoo koomentii wayii tokko immoo argi biyya galuuf jedhee waggaa 2 fixe jira garuu iqaamaa hin qabu jette. Iqaamaa hin beektan isin qabdanii anamma iqaamaa kiyya waggaa baay'ee ture ammana kana. Senegalee waggaa baay'ee ture garuu iqaamaa kiyya guyyaa takka ijaan argee hin beeku. Hojjetamee dhiifate isaan irratti iyyuu yoo fakkeenyaaf ji'a yoo dabarsanii birrii 500 isaan irratti dabala kana beektu ji'a tokkite yoo dabarsan ji'a tokko ji'a isaarra yoo dabarsan jechuudha. Kanaafuu isaanuu wagga waggaan haaromsu waan ta'eef isin ilaallatu gaafa biyya galtanii ani biyya gala jedheen iqaamaa dhabee ka jettanii biyya kasin gashu isheedha. Gaafa tikkeetti kutuu dhaqxu yoo iqaamaan kee umateera ta'e tikkeettiin hin citu yoo paaspoortiin umateera ta'e illee tikkeettiin hin citu jechuudha. Kanaafuu isheen akkatti tikkeetti kuttu waan hin qabaanneef ishumatu iqaamaa sana haaromsee tikkeetti isiniif kutaa jechuudha. Warri biyya galla jettanis koomentii wayii tokko har'a argira biyya gala jedhee waggaa 2 fixee jira garuu iqaamaan kiyya umatee jira ka jette sanaaf gaafa eessatti ishee qabatu beekta bakka tikkeettiitti ishee qabatu. Tikkeettii yeroo isheen kutuu haqxu isheen dabarsanii jechuudha. Ka paaspoortii illee ka iqaamaa illee. Kanaafuu ijoolleen waa'ee iqaamaatti hin cinqamtani waan isin ilaallatu hin qabu waan rakkoo qabullee hin qabu jechuudha. Ani amma sabba ijoolleen ammuftan iqaamaa jettan kana iqaamaa kanaan waggaa 6 fixetti torbaffaa qabadde waa'ee iqaamaayyuu bare.
dhugaa rabbi isinitti ban beeku yeroo dura iqaamaa kee baalii kee hin beekon ishumarra jira paaspoortii illee maalii illee hin beekon garuu arabittiin akkanatti hintetti gaafa mirmaraa si geesse sana gaafa fincaan kun akka mucayyoo har'aa kana gaafa iqaamaa si baasisee jetteen maaliif beektu ishee irratti dabalaa deema waan ta'eef sinii galee kanaafuu ijoollee waa'ee iqaamaatti dhiphattan yoo mana arabaatti jirtu ta'ellee yoo biyya galuuf kaatanillee abada waa'ee iqaamaa sin ilaallatu jechuudha sinii galeemi amma walii galleemi maaliif ijoollee baay'ee waa'ee iqaamaatti rakkachaa jira. Iqaamaan kiyya akkasii ani iqaamaa kiyya hin beeku ani iqaamaa kiyya akkasii ittiin cinqamina iqaamaatti mana arabaa jirtu waan isin firii jiraachaa jirtu bakka dhugaa rabbi biyya kee galuu yookaan isheetu danda'a ishee rakkata yoo ati taa'uu kaatellee isheetu yoo ati bakka tokko faana deemte ishee itti gaafatamaa jechuudha si miti inda'uuf isaaniiyyuu hin taane osoo iqaamaan sirreessiin abadan arabni osoo iqaamaan sirreessiin teessu hin jirtu jechuudha hankoo fakkeenyaaf paaspoortiin uumate ji'a jaafite dhugaa rabbi isin ija cinqamanii namni riyaadiin deemu dhibee akkam goona namni riyaadiin akkuu dhibee jedhanii rakkatanii geessanii jechuudha gaafa isaan geessan yeroo duraa birrii 500 hojjetama jedhanii birrii 750 nurraa fudhatanii 250 nurratti dabale jedhanii iyyan kanaafuu ani ji'a jaallee maaf fixan jenne inda'uun dhugaa rabbi mucayyoo hiriyaa koo tokko faanii jirti paaspoortii kee maan sirreeffattu maa akkas hin taatu osoo galuuf jettee rakkatta maali jette yoo ta'ellee ka isin rakkisu maali beektu yoo paaspoortiin illee iqaamaan illee yoo isin jalaa uumate rakkoon keessan maali beektu daftanii gara biyya galuu isin rakkisa paaspoortii malee iqaamaa miti iqaamaa daqiiqa keetti silkii isheerraa sirreessiti silkii masaanirraa birree ishii dabarsu achumarraa iqaamaa sana asaaddasu jechuudha iqaamaan sun waggaan haaromfama sinii galee ana ammatoo arabittiin iqaamaa yeroo hunda iqaamaa kiyya yoo barbaadan suuraa kaasa isinii erga kan waggaa 5 dura ofumaan irra ta'a malee moofaadhaan inni hojjetu garuu kooddii irraa waa tokko irra jira dura biyyaa bahee ofii waan ta'eef kooddii waa tokko irra jira nan fayyadu garuu isheen waggaan kan haaromsitu ishee bira jira jechuudha iqaamaa haaraan waggaan kan isheen haaromsitu ishee bira jira inni manarraa kun waan takka nan fayyadu damasasa ta'a bilaash kanaafuu ijoolleen isin hin beektan iqaamaan hojjetamuu baate araba harka jira waan ta'eef hin beektan tarii iqaamaan koon irra jiran haaromne warri jettani iqaamaa moofaa isin irra taa'aa jira malee isa hojjetu miti jechuudha akkuma sankoo kana amannan koo kun waggaa 6 fakkaata shaantaa kee ta'a dhugaa rabbi isheen garuu in hojjeta inni kun gaafa mana kiimii faa kun lakkoofsuma kana na dabarsu yoo waa tokko ta'e lakkoofsuma kana na dabarsu jechuudha garuu yoo bakka biraa na fudhattee deemuuf kaate yoo waa tokko waan guddaa yoo ta'e iqaamaa isa haaraa sana ufii ishee baattee deemti jechuudha ishee irra taa'a malee isin irra taa'u iqaamaan indee iqaamaan isin irra jira paaspoortii sirra jira maal fayyaduree bakkee badduha kanaafuu arabni iqaamaa haaraa isin irra keessu jechuudha malee ufii isheetti sirreessitee ishee harka jira jechuudha iqaamaa haaraan iqaamaa kan isheen haaromsite ishee harka jira malee isin harka miti kanaafuu iqaamaan keessan hojjetamee jira garuu arabarra akka jiru malee ani iqaamaan qabu ani iqaamaan hojjetanne osoo akka fe'ee gootanii waan akkasiin jiru immoo osoo hojjetamuu baateellee rakkoo takka hin qabu waggaa 1 taa'e waggaa 5 taa'e waggaa 2 taa'e rakkoo takka hin qabu dhugaa rabbi kun ijoollee koomentii jalatti isinii deebisa yarti yoo koomentii dubbisu ta'e ijoollee baay'een tokkoffaa hankoo waggaa 2 fixe ani iqaamaa isaayyuu hin beeku jechuu jirti kanaafuu iqaamaa isinii miti kan ilaallatu jechuudha araba ilaallata isinii galee warri mana arabaa kee jirtan waa'ee iqaamaa waa'ee paaspoortii ittiin cinqamina akkana isiniin jechuu barbaada hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa warri laayikii sheerii gochaa turtan hagaarratti na wajjin turtan hedduu takka galatooma warri si jaalana jettee illee baay'ee takka sin jaaladha haga dandeenya walirraa barannaa bakka dogoggoreetti dogoggorri kee kana jedha ilmi namaa kamuun dogoggora waan ta'eef nama dogoggora kiyyarraa deebi'uwa haga sagantaa biraa walitti deebinutti turtii gaarii nagayan tura.